kabajamtootaaf jaallatamtoota maatii Kiristoos iddoo isin jirtan hundumaatti dhaggeeffachuuf itti jiraachuu akka dandeessanitti inni hundumaa nama dandeessisu ayyaanni isiniif baay'atu jechaa baroota kana keessa sagalee Waaqayyo keessa koo kaa'e isiniif hiruudhaaf abbaa maasichaa fi abbaa sagalee kanaa isa ta'e Kiristoos Yesuusiif galanna ta'u jechuun barbaada. Sagaleen isiniif hiruudhaaf dhiyaadhe kunis duraa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 22-24 isa jiru erga dubbifannee booddee kadhannee yaada isaa ilaalutti fufna. Maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin nan dubbisa akkas jedha. Yihuudoonni illee milikkita gaafatu, Giriikonni immoo ogummaa barbaadu. Nuyi garuu Kiristoos isa fannifame hin lallabna. Kun immoo warra Yihuudootaatti gufuudha, warra Yihuudoota hin ta'initti immoo gowwummaadha. Warra Waaqayyo waameef garuu Yihuudootaaf taanaan Giriikootaafis taanaan Kiristoos humna Waaqayyooti. Ameen. Abbaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos baay'ifnee guddifnee si galateeffannaa. Waaqa irratti lafa irratti galanni siif haa ta'u. Sagalee kee kana dhaloota biyya lafaarra jiru hundumaaf eebba akka gootuuf maqaa ilma kee Kiristoos Yesuusiin si kadhanna. Waan nu dhageesseef ulfinni kan keeti. Maqaa Kiristoos Yesuusiin ameen. Kutaan amma dubbise yaada isaa ilaaluutu itti hin fufin dura ergaan Qorontos maal kan jedhu akkasuma barreessaan ergaa kanaa eenyu kan jedhu gabaabaatti waliin ilaalla. Barreessaan ergaa kanaa Phaawulos Saa'ol yookaan Saa'ol isa ture dhumarratti garuu Phaawulos jedhee moggaasa isa fudhate. Ergamaa Phaawulos akka inni barreesse seenaan macaafa qulqulluu lafa kaa'a. Saa'ol jechuun maqaan isaa jalqabaa afaan warra Ibrootaan isa gaafatame yommuu ta'u, Phaawulos jechuun immoo afaan Giriikii ta'ee hiikni isaas xinnoo jechuudha. Namni kun gosa Beniyaam keessa ta'ee Xarseesitti kan dhalate, barumsa seeraa Yihuudootaa kan baratee guddate, akkasumas lammummaa Roomaa nama qabuudha. Boodarroo ergamootaa boqonnaa 9 lakkoofsa 1-19tti gaafa laallu gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanee isaaf hafaan ta'uudhaan hojjechaa akka inni ture seenaan macaafa qulqulluu lafa kaa'a. Barri ergaan Qorontos kun barreeffame dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos booda bara 54 akka inni ta'e seenaan macaafa qulqulluu ni ibsa. Qorontos kun maal kan jedhu gaafa laallu magaalaa guddoo kibba Giriikii kan taateedha. Akkasumas haalli teessuma ishee karra galaanaa irratti waan ijaaramteef iddoo daldaaltonni biyya adda addaatti argamanidha. Haala jireenya hawaasummaa magaalaa kanaa gaafa laallu immoo sabni gosa adda addaa achi keessatti akka inni argamu seenaan macaafa qulqulluu lafa kaa'a. Saboonni kunis kanneen akka warra Roomaanistii, Giriikota, warra Yihuudootaa achi keessatti akka isaan argaman seenaan macaafa qulqulluu ni ibsa. Magaalaa kana keessa manni sagadaa warra Yihuudootaa iddoo 12tti argama. Kanarraan kan ka'u dhiibbaa hedduun karaa Yihuudootaa lallaba Phaawulos irratti utuma jiru, Phaawulos adeemsa ergaa wangeelaa marsaasaa isa lammaffaa irratti baatii 18f magaalaa kana keessa turuudhaan waldaa kiristaanaa hundeessee jajjabeessuunsaa seenaan macaafa qulqulluu ni ibsa. Kanasuma irrattan dhaabuu barbaada. Kutaan jalqaba dubbise irratti keessumaa lakkoofsi 23 akkas jedha. Nuyi garuu Kiristoos Yesuus isa fannifame ni lallabna jedha. Kutaa kanaaf mata duree nu waliin ilaallu hasirreeffannu mata duree jedhu waliin ilaalla. Hasirreeffannu mata duree jedhu waliin ilaalla. Sagalee Waaqayyoo kanarraa kan baay'ee namatti tolu lakkoofsi 23 nuyi garuu Kiristoos Yesuus isa fannifame hin lallabnaayedha. Maaliif akkas jedhe ergamaan Phaawulos? Lallaba kan biraatu jiramoo?
namoota wanta kan biraa lallabantu jira bara sana keessa maaliif waldaa kanaaf akkas jedhee barreessa kan jedhu qalbii keenya keessaa ka'uu danda'a. Waldaa Qorontos keessa rakkinoota gurguddaa sadiitu jira. Rakkinni gurguddaa waldaa Qorontos keessa jiru tokko hundumti isaanii kennaa isaan qaba jechuudhaan hojii wangeelaa hojjechuu yaaluu isaanii argina. Isa duraa Qorontos boqonnaa 12 lakkoofsa 4-11 arganna. Lammaffaan sibirii dhabuu isaaniif toora tajaajilaa walii isaanii saamuu isaanii argina. Isa duraa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 26-33 arganna. Sadaffaan rakkina qomoo isaanii lallabuuf eenyummaa isaanii lallabuutu waldicha keessatti baay'ata. Isa duraa Xiimotewos boqonnaa 1 lakkoofsa 3-6 arganna. Rakkinoonni kun waldaa kana keessa utuu jiru ergamaa Phaawulosiif xalayaa barreessuu isaanii isa duraa Qorontos boqonnaa 7 lakkoofsa 2 arganna. Gaaffii isaan xalayaadhaan gaafatan tokko gaaffii waa'ee gaa'ilaa ture. Isa duraa Qorontos boqonnaa 7 lakkoofsa 1-2 lammaffaan gaaffii jarri kun Phaawulosiin gaafatan xalayaadhaan qalma waaqayyolii tolfamaaf dhiyaatuuf maal jetta kan jedhu isa duraa Qorontos boqonnaa 10 lakkoofsa 20-22 arganna. Gaaffii sadaffaan isaan xalayaadhaan gaafatan waa'ee seeraaf ayyaanaa Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 10 darbee lakkoofsa 11 darbee lakkoofsa 21 akkasumas Filiphisiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 6 arganna. Rakkinoonni kun waldaa kana keessa turan. Rakkinni waa'een qalma waaqayyolii tolfamaaf dhiyaatu namni ayyaana waaqayyootiin fayyamoo seeraan fayya kan jedhu rakkinni kun waldaa Qorontos keessa ture. Waldaan Qorontos saba gosa adda addaa warra Roomaa warra Giriikota warra Roomaanii waldaa sana keessa jiraachuu isaanii armaan olitti dubbadheen ture. Sabi kun akkuma qomoo adda addaa ta'e amala adda addaa qaba. Kanaaf jedhee ergamaan Phaawulos nuyi Kiristoos Yesuus isa fannifame hin lallabneedha. Jecha kana maaliif dubbata kan jedhu kutaa macaafa qulqulluu keenya keessaa Filiphisiyoos boqonnaa 1 lakkoofsa 15-18 dubbisa. Akkas jedha. Jarri tokko inaaffaarraan anaan morkachuurraa kan ka'us Kiristoosin hin lallabu jedha. Inaaffaarraan anaan morkachuurraa kan ka'es Kiristoosin hin lallabu jedha. Anaan morkachuurraan kan jedhu waa'ee du'ee du'aa ka'u Kiristoos Yesuus lallaba Phaawulos ture. Phaawulos erga utuu Damaasqoo dhaquu iji isaa banamee booddee dhugaa dubbachuudhaaf see tokkoyyuu gad hin teenye. Waa'ee dhugaa namatti bu'uudhaaf gad hin teenye. Waa'ee Kiristoos namatti dubbachuudhaaf booddee hin deebine. Kiristoos isa fannifame lallabna nuyeedha. Lallaboota hedduu jira bara sana. Lallaboota hedduutu waldaa Qorontos hin jeeqa. Lallaboota hedduutu magaalaa Qorontos keessa jira. Lallaba waa'ee Kiristoos hin ibsine. Lallaba waa'ee Kiristoos hin dubbanne. Lallaba du'aa ka'uu Kiristoos hin ibsine. Lallaba Kiristoos Yesuus fayyisaa ta'uu isaa hin ibsine. Lallabi hedduun waan jiruuf nuyi garuu Kiristoos Yesuus isa fannifame hin lallabneedha. Harrayyuu lallaba baay'eetu jira. Waldaa kiristiyaanaa keessa yookaan iddoo buufata amantootaa keessa lallabni lallabamu gaafa laallu akkasuma sagantaa adda addaa gaafa ilaallu lallabna lallabamu gaafa laallu Kiristoos Yesuus keessaa urgaa kan jedhu gaaffii isaa isinii fannisa. Lallabni Kiristoos keessaa hin urgoomne oduudha malee lallaba miti. Oduuf immoo namni TV mana isaa keessa qaba. TV banatee oduu dhaggeeffachuu danda'a. Lallabni Kiristoos keessaa hin urgoomne lallaba miti. Akka isa magaalaa keessa deemanii afoosha waamaniiti malee. Lallabni Kiristoos keessaa hin urgoomne lallaba miti. Du'aa kaasuu hin danda'u.
Lallabni Kiristoos Yesuus keessaa hin urgoofne lallaba miti karaan banu. Lallabni Kiristoos Yesuus keessaa hin urgoofne lallaba miti lubbuu bade barbaaduu hin danda'u. Lallabni Kiristoos Yesuus keessaa hin urgoofne hin cabsa malee hin fayyisu. Kanarraan kan ka'u ergamaan Phaawulos nuyi Kiristoos Yesuus isa fannifame hin lallabneedha. Har'a lallaba baay'ee argina. Lallaba wanta biiftuu gadi duwwaa namatti argisiisu. Lallaba wanta waaqarraa kan namatti hin argisiifne. Lallaba gamoo duwwaa namatti argisiisu. Lallaba warqee duwwaa namatti argisiisu. Lallaba konkolaataa duwwaa namatti argisiisu. Lallaba suufii duwwaa namatti argisiisu. Lallabni akkasii baay'eedha. Lallabni akkasii lallaba isa Kiristoosin mul'isu yookaan lallaba sirrii miti. Walga'ii misoomaaf gabaadha malee. Lallabni Kiristoos Yesuus keen jirre wanti Kiristoos Yesuus kee hin urgoofne hundumtiyyuu lallaba miti. Lallabni nuyi lallabnu lafarraa gara amantii waaqaa dhaloota argisiisuu qaba. Du'a kee jireenyatti namoota argisiisuu qaba. Kakuun ijoollee Israa'eliif kakuun nuuf galame gidduu garaagarummaa guddaa jira. Ijoollee Israa'eliif kakuun galame lafarraa gara lafaati. Akkas jechuun biyya Gibxiidhaa gara biyya Kaanaanitti jechuudha. Kunis biyyuma lafarra. Kaanaan bantii waaqarra miti lafarra malee. Wanti adda addummaa guddaa nu godhu warra Israa'elii wajjinii kakuun isaaniif galame lafaa gara lafaatti. Kakuun nuuf galame garuu lafarraa gara bantii waaqarratti. Kakuun nuyi qabnu lafaa gara bantii waaqaa gara teessoo Waaqayyoo gara mirga Kiristoos Yesuusiidha. Kakuun nuuf galamee jiru. Lallabni nuyi lallabnu, faarfannaan nuyi faarfannu, kadhannaan nuyi kadhannu hundumti isaayyuu Kiristoos Yesuusin namatti argisiisuu qaba. Waan lafarraa duwwaa namatti argisiisuu hin qabu. Kanaaf waldaa Qorontoos keessa waan lafarraa duwwaa kan namatti argisiisan, waa'ee eenyummaa isaanii duwwaa kan lallaban, waa'ee jabina isaanii duwwaa kan lallaban, waa'ee sanyii isaanii duwwaa kan lallabantu heddummatu. Waa'ee qabeenya isaanii duwwaa kan lallaban. Daqiiqaa 30-40 sa'aatii tokko dhaabatan keessaa har'a yoo laalle biyya lafaa kana keessatti iddoo tokko tokkotti hammi Kiristoos Yesuus dubbatamu muraasa. Daqiiqaa 40 yoo dhaabannees walakkaa sa'aatii yoo dhaabannees sa'aatii tokko yoo dhaabannees waan nuyi dhaabannees sababa Waaqayyo gidduu dhaabannee dubbannu Kiristoos Yesuusin mul'isuu qaba. Kiristoos Yesuus keessaa hin urgaa'u ta'ennaan lallaba akkasii qabanii gadi teessisuutu barbaachisa. Dhaloonni keenya har'aa kun maal barbaada yoo jenne dhugaa barbaada. Irra dibaan barbaadu. Itti fakkeessoo hin barbaadu. Goyomsaa hin barbaadu. Dubbii sobaa dhaga'u jibbeera. Dhaloota egeree waldaa kiristaanaa egeree biyyaa ta'an kana dura dhugaa qabatanii dhaabbachuutu barbaachisa. Akkasin ta'u yoo ta'e dhaloonni kun sobaaf harka dha'uu dhiiseera. Iddoo kam yoo hojjette, iddoo kam yoo dhaabbatte, dhugaa yoo hojjette dhaloonni si duukaa jira. Akka galaana guutee maniirra darbee ta'a. Dhugaa qabatee kan dhaabbatu, lallaba dhugaa qabatee kan dhaabbatu, dubbii dhugaa qabatee kan dhaabbatu, bulchiinsa dhugaa qabatee kan dhaabbatu dhaloonni duukaa jira malee dhaloonni karaatti hin cufu. Warri dhugaa qabatanii dhaabbatan taasuma harki kam qabee gad hin teessisu. Kanaaf jedhe ergamaan Phaawulos akkas jedhe nuyi garuu Kiristoos Yesuus isa fannifame hin lallabnaa jedha. Angafoota koo, obboloota koo, obboleettii koo, Yesuus inni siif jedhee du'e kun isa du'i isa dadhabeedhaam. Fannisuun isa hin dandeenyeem.
cinaacha isaa waraananii dhiigaaf bishaan wal maqaa burqisiisuun hin dandeenyeem. Dhagaa irra kaa'uun hin dandeenyeem. Dhagaa darbatee ka'eem. Ergaa Phaawulos Efesooniif barreesse boqonnaa 2:6 akkas jedha. Karaa Kiristoos Yesuus isuma wajjin du'aa nu kaasee isuma wajjin bantii Waaqaa keessaa iddoo nuuf kennee nu teessiseedha. Sagalee baay'ee namatti toluudha. Karaa Kiristoos Yesuus isuma wajjin du'aa nu kaasee isuma wajjin bantii Waaqaa keessaa iddoo nuuf kenneedha. Iddoo qabdaamati. Wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 14:2 gaafa dubbistan an dhaqeen iddoo isinii qopheessa gara abbaan deema. Iddoon dhaqee isiniif qopheessu sun dhuguma iddoon jira. Utuu inni hin jiru ta'e isinitti nan himan ture jedha. Iddoo sana isinis dhuftanii na bira jiraattu jedha. Iddoo qabdaam. Safara kee ayoo iddoo dhabdee, biyya kee ayoo iddoo dhabdee, mana kee ayoo iddoo dhabdee, iddoo qabdaam, iddoo barabaraan hin jigne. Ergaa Phaawulos Qorontosiif barreesse 2 boqonnaa 5 gaafa dubbistan mana harki namaan ijaarin bantii Waaqaa keessaa qabnaa'edha. Mana harki namaan ijaarin isa hin duufne, isa hin jigne, isa hin bososne, mana harki namaan ijaarin qabda Waaqarraa. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Isa duraa Qorontos boqonnaa 15:55 irraa akkas jedha. Meerree aduwaa arfiin kee, meerree Si'ool arfiin kee humni kee meerreedha. Arfiin kee meerree aduwaadha. Ergamaan Phaawulos hin cabeem arfiin keedha. Du'is hin danda'u arfii isaa Kiristoos Yesuustu cabsee. Roomaa boqonnaa 8:1 akkas jedha. Egaa amma firdii warra Kiristoos Yesuusitti qabamanii jiraatan itti faradamu tokko illee hin jiru. Waldaa kiristiyaanaa keessa ta'anii amanaa ta'anii akka waan firdii jala jiranitti kan of ilaalan jiraachuu danda'u. Erga gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amantee firdiin warra isatti amanan itti faradamu tokko illee hin jiruudha. Du'a sitti faradamuuf ture, badiisa sitti faradamuuf ture, rakkina sirra kaa'amuuf ture. Qolaasaayis boqonnaa 2:14 akkas jedha. Fannoo irratti cinkaareedha. Fannoo irratti cinkaare. Sirraa sassaabee fannoo irratti cinkaare. Isaan achi irratti cinkaare ofirra kaa'uun barbaadin. Laman hojjetu Kiristoos Yesuus achitti nurraa fannise. Warra qilleensarra jiran immoo harka duwwaa hambiseedha. Nuyi harka diinaa keenya jiru, harka du'aa keenya jiru, harka Kiristoos keessa jirra. Maqaan isaa ulfaatu. Isa duraa Qorontos boqonnaa 16:9 akkas jedha. Warri ittiin morman baay'een yoo jiraatan iyyuu hojii guddaadhaaf, hojii waa'ee baasu hojjechuudhaaf karaan naaf banameera jedha. Warri ittiin morman yoo baay'atan iyyuu jedha. Eenyu fa'i bara Phaawulos tajaajilaa ture kan ittiin morme kan jedhu macaafa qulqulluu keessaa muraasa ilaaluun barbaada. Inni tokko Anaaniyaas hangafa lubootaa ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 24:1 irraa arganna. Inni lammaffaan abukaatoo seeraa Xerxiloos. Hojii ergamootaa boqonnaa 24:1-2. Sadaffaan abbaa biyya yeroo sanaa kan ture Filisqee ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 24 irraa arganna. Inni kan biraan yeroo sanatti lallaba Phaawulos dura dhaabbatee rakkisaa kan ture Agriiphaa mootii warra Roomaa yeroosii ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 26:2-3 irraa arganna. Inni kan biraan mooticha Feesxoos isa Phaawulosiin qalbiin kee butameera ati maraattee ittiin jedhe ture. Namni Phaawulosiin danqaa ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 26:24 irraa arganna. Inni kan biraan tajaajiltoota bara sana turan warra akka ilmaan Iskwaas ijoollee lubootaa 7 turan. Hojii ergamootaa 19:14 irraa. Keessumaa kutaa kana irratti isa Phaawulos ittiin lallabuun
isa Phaawulos ittiin hafuura hamaa baasuun ba'i ittiin jedhan turan hafuura hamaa baasuudhaaf yaaluu isaanii argina. Isa Phaawulos lallabuun jedhan jarri kun warra tajaajila Phaawulositti gufuu ta'aa turanidha. Inni kan biraan Demeexiroos namicha magaalaa Efesoon isa waaqa tolfamaa hojjete gurguru ture. Namni Phaawulos dura gufuu ka'aa ture. Hojii ergamootaa boqonnaa 19 lakkoofsa 24 irraa arganna. Inni kan biraan Iskindir isa hojii humnaa hojjetu nama akkasiitu Phaawulos dura gufuu ka'aa ture. Isa lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4 irraa arganna. Akkas jedhan dubbisa. Iskindir inni sibiila tumu suni baay'isee hamaan irratti hojjete goofticha akka hojii isaatiitti isaaf deebisu jedha. Warra akkasii ture waan ta'eef Phaawulos isa duraa Qorontos boqonnaa 16 lakkoofsa 9 irraa warri ittiin morman yoo baay'atan iyyuu jedha. Warri ittiin morman yoo baay'atan iyyuu hojii guddaadhaaf hojii waa'ee baasu hojjechuudhaaf karaan naaf banameera jedha. Hojii guddaadhaaf hojii waa'ee baasu namni hojjettu warri siin morman yoo baay'atan iyyuu yoo heddumatan iyyuu karaa kee cufuu hin danda'an, karaa si dhaabuu hin danda'an, si golguu hin danda'an, ergama kee daangeessuu hin danda'an, karaan siif banama. Warri ittiin morman waa'ee nama siin mormuu mataan cabin, waa'ee nama siin mormuu abdiin kutatin, waa'ee nama siin mormuu laaltee booddeen deebiin. Waa'ee namni siin mormuu yoo jiraate iyyuu namni siin mormuu si guddisa malee sin balleessu. Kanarraan kan ka'u isaa yoo jiraatan iyyuu karaan naa banameedha. Daawit akkas jedha, utuu diinonni koo ilaalanii mataa koo dhadhaa jersaan dibdee, utuma isaan na ilaalanii utuma isaan jiranii maaddii ulfinaa naaf dhiyeessite jedha. Utuma diinni kee jiranii maaddii sii dhiyaata. Diinni kee jiraachuun maaddii Waaqayyo siif qopheesse sin nabsiisu. Diinni kee jiraachuun balbala Waaqayyo siif qopheesse sana hin cufu. Diinni kee jiraachuun karaa sin dhaabu. Diinni kee jiraachuun ergaa kee ergama kee karaatti nambisu. Diinni jiraachuun si guddisa malee sin xinneessu. Obboleessa koo obboleettii koo mee dhaggeeffadhu. Iddoo jirtutti diina qabaachuu dandeessa. Hafuurri hamaan itti galee namni diina sitti ta'uu danda'a. Gufuu yoo jiraate iyyuu karaan sii banama malee sitti hin cufamu. Deebii Phaawulos jara kanaaf deebise isa duraa Qorontos boqonnaa 15 lakkoofsa 10 irraa akkas jedha. Warra ittiin morman namoota nama armaan olitti maqaa isaanii dubbadheef wanta inni deebisu. Amma garuu ayyaana Waaqayyootiin aan ergamaa ta'eera jedha. Warrumti ittiin morman utuma jiraatanii ija jabinaan dura dhaabbatee, dhugaadhaan dura dhaabbatee, sodaa malee dura dhaabbatee, amma garuu ayyaana Waaqayyootiin aan ergamaa ta'eera jedha. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 5 lakkoofsa 20 irraa akkas jedha. Egaa nuyi afaan Kiristoos taanee ergamneerra. Waaqayyo karaa keenya isin dhageessifata. Waaqayyo taraaramaa jennee qooda Kiristoos taanee isin kadhannaa jedha. Mormituu isaan akkas jedha namni kun. Warra badiisa keessa jiraniif, warra dhugaa micciiraniif, warra dhugaa jallisaniin jedha. Isa duraa Qorontos boqonnaa 1 lakkoofsa 18 irraa akkas jedha. Waa'ee fannifamuu Kiristoos dubbachuun warra karaa badiisaa irra jiraniif gowwummaadha jedhee deebisaaf. Isa lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 2 irraa sababii wangeela kanaaf ani sababii wangeela isa ani lallabuu kanaaf akkuma nama hamaa godheettiin hidhamee dhiphachaan jireedha. Erga jecha kana jedhee booddee dubbiin Waaqayyo garuu hin hidhamu jedha. Isa lammaffaa Qorontos 1:22 irraa milikkita kansaa ta'uu keenya nutti mallatteesseera. Milikkita kan Kiristoos ta'uu kee sirra jiran shakkin. Milikkita sirra jira obboleessa ko.
milikkita sirra jira obboleettiif. Milikkiti Kiristoos Yesuus sirra jiraatennaan balbala cufamaa banama. Milikkiti Yesuus sirra jiraatennaan du'is hin danda'u. Milikkiti Kiristoos sirra jiraatennaan soobdoonni gasin teessisanii. Kanaaf Phaawulos milikkita kan saa ta'uu kootiitu narra jira jedhe. Maal sirreeffanna kan jedhuun gabaabaatti dubbachuu barbaada. Maal sirreeffanna? Maaltu toora dhabe? Biyya keessaa maaltu toora dhabe? Akka macaafni qulqulluu jedhutti maaltu karaarraa kaate? Macaafni qulqulluu maal jedha? Biyya lafaa kanarratti maaltu argamaa jira? Waldaa kiristiyaanaa keessatti maaltu argamaa jira? Amanaa tokkorraa maaltu argama? Isaan amananirraa maaltu argama? Maal sirreeffanna kan jedhu keessumaa warra kiristiyaanota ta'aniif dhaamsa guddaan qaba. Tokko mootummaa Waaqayyoo isa dursi kennamuuf irra jiruuf dursa kennuutu nurra jira. Maal sirreeffanna kan jedhu karoora foon keenyaaf baafannu caalaa, barumsa keenyaaf isa baafannu caalaa, jireenya biyya lafaaf isa fiinnu caalaa, sagantaa keenya waggaa keessatti karoorfannu caalaa, wanti nuyi adda dureerra kaachuu qabnu mootummaa Waaqayyoo isa dursi kennamuufiin irra jiruuf dursa laachuu qabnu. Waldaan kiristiyaanaa mootummaa Waaqayyoof dursa laachuu qabdi. Mootummaa Waaqayyoo lallabuuf dursi kennamuu qaba. Dhugaa namatti himuuf dursi kennamuu qaba. Maatiyos boqonnaa 6:33 irraa duraan dursitanii yaada keessa mootummaa Waaqayyoof qajeelummaa isaa barbaadutti dha malee kan kanaan achi wanti isin barbaachisu itti isiniif dabalameedha. Roomaa boqonnaa 14:17 irraa akkas jedha. Mootummaa Waaqayyoo mootummaa qajeelummaa, nagaaf gammachuu warra fuula qulqulluu biraa kennamaniiti malee mootummaa nyaataaf dhugaatii miti jedha. Mootummaa Waaqayyoo mootummaa nyaataaf dhugaatii kan godhan har'a baay'eedha. Buddeenumaaf kan lallaban, jiraachumaaf kan lallaban, ittiin bulumaaf kan lallaban, bu'aa biyya lafaaf kan lallaban, mana ijaarrachuuf ittiin kan lallaban, uffachuuf kan lallaban har'a baay'eedha. Mootummaa Waaqayyoo garuu macaafni qulqulluu kan jedhu ittumaan buddeen nyaachuun miti. Ergamni nuyi qabnu ittiin mana ijaarrachuun miti. Ergamni nuyi qabnu ittiin barsiifachuun miti. Mootummaa Waaqayyoo kan itti waamamne kan nagaa namatti himu, kan gammachuu namatti himu, warra nagaa dhabaniif nagaa kan kennu, warra gammachuu dhabaniif gammachuu kan deebisu, dadhabaa lafaa kan kaasu mootummaa Waaqayyoo mootummaa akkasiiti. Warra Roomaadhaaf kan nyaataaf dhugaatii miti jedha. Isa duraa Qorontos boqonnaa 4:20 irraa akkas jedha. Mootummaa Waaqayyoo mootummaa humni Waaqayyootti hojjetu malee mootummaa dubbiin waa'ee hin baafne itti dubbatamu miti jedha. Mootummaa Waaqayyoo lallabuu keessa fakkeessanii dubbii waa'ee hin baafne kan dubbatan lakkoofsan qaban. Mootummaa Waaqayyoo lallabne jedhanii wangeela jedhu qabatanii dubbii waa'ee hin baafne dubbachaa kan lakkoofsan qaban. Mootummaa Waaqayyoo kan ittiin dubbii waa'ee hin baafne dubbannu miti. Kan ittiin Kiristoos keessaa mul'atuudha malee, kan ittiin hidhaan namaa hiikamuudha malee. Yohaannis boqonnaa 6:25-27 gaafa dubbisnu yommus jarri Yesuusiin bishaanicha gamatti argatanii yaa barsiisaa eessaa as geesse ittiin jedhan. Yesuus immoo deebisee dhuguma dhuguman isinitti himaa isin milikkita waan argitaniif utuu hin ta'in buddeen nyaattanii waan quuftaniif na barbaaddaniidha. Buddeen nyaattanii waan quuftaniif na barbaaddu. Kaleessumti isaa qurxummii 2 buddeen 5 Kiristoos Yesuus eebbisee saba baay'ee quubse. Hurraan gundoon 12 jalaa deebi'e. Sababa kanaaf namni hundumtuu utuu Yesuus markabaan gaman ga'in karaa Qifirnaahom naanna'anii gama ga'anii fiiganii eegan. Gaafa achitti argatan si dursinee as geenyeem jedhan.
eerra baatee dhufte jedhan. Yesuus garuu akkas jedhe, milikkita waan argitanii miti, humna fayyisuun irra jiru waan argitanii miti, aangoo Waaqayyo waan argitanii miti. Buddeen quuftan, buddeen waan nyaattanii quuftaniif na barbaaddan jedha. Buddeen waan quufaniif kan Kiristoosin barbaadan irra baay'eedha. Gaafa buddeen dhabu garuu guurratanii kan galan hedduudha. Buddeen duwwaaf nu hin barbaanne Yesuus. Beelatti dheebuutti, argachuutti dhabuutti. Filiphisiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa 10 kaastanii gaafa dubbistan ergamaan Phaawulos akkas jedhe, beelatti dheebuutti, irraafaa qabaachuutti dhabuutti, jireenya gadi bu'aaf jireenya ol ka'aa jiraachuutti beekaa erga jedhee booddee lakkoofsa 13 irraa jabina gooftaan anaaf kenne waan hundumaa gochuu nan danda'a. Sababa buddeeniif ergamaa Phaawulosiin gaafa ceephaanii gadi bu'uutti ol ka'uutti irraafaa qabaachuutti tan beekaa. Buddeeniif miti waamichi koo, kanan ka'eef buddeeniif miti jedhe Phaawulos. Macaafa qulqulluu keenya Amoos raajicha boqonnaa 7 gaafa dubbisnu gaafa inni Yerusaalemitti raajii dubbate hangafi lubaa tokko akkas jedhe, yaa namicha raajii dubbattu dhaqi raajii dubbadhu buddeen nyaadhu ittiin jedhe. Amoos garuu deebisee akkas jedhe, magaalaa guddoo Yerusaalem irraa kiiloomeetira 15 kan fagaattu baadiyyaa Attorii horsiisan Teeqoo iddoo jedhamtu miillaan deemee dhufee Amoos waldaa Israa'el gidduu dhaabatee luba dura dhaabbatee mootota dura dhaabbatee han buddeeniif hin dhufne jedhe. Buddeeniif yoo ta'e arbuu dhaabee nyaadha, wayiniin misoomsa, bushaayeen horsiisa, hoolaan horsiisa. Buddeen dhabee manaan kaane Waaqayyotu natti mul'atee raajii na godhee isinitti na ergeedhe. Waamichi Phaawulos waamicha buddeeniin turre. Kanaaf jireenya gadi bu'aa jiraachuu beekaa jedhe. Wangeela mootummaa Waaqayyo lallabna yoo ta'e beelatti dheebuutti, argachuutti dhabuutti hamma dhumaatti adeemuu qabna. Warra dhugaan keessa jiru beelli gadi hin teessisu, dheebuun gadi hin teessisu. Kanaaf kutaa kanarraa buddeen barbaaddu jedhe. Buddeen duwwaadhaaf harrayyuu Waaqayyoon kan barbaadan baay'eedha. Buddeena barbaachaaf, waama lafarraa barbaachaaf harrayyuu waldaa kiristaanaa keessa ta'anii ergaa kan eegan baay'eedha. Waaqayyo garuu kan inni nurraa eegu dhimma mana galgalaa, dhimma lubbuuti. Buddeen hin barbaachisachuu koo miti. Isa dursi kennamuuf nurra jiruuf dursa kennuutu nurra jira. Lammaffaan maal sirreeffanna kan jedhu isa waamamneef waamicha keenya sanaaf dhugaatti jiraachuudha. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 1 akkas jedha, egaa ani hojii gooftaadhaaf hidhamee kanan jiru waamicha isa waamamtan kanaaf akka ta'utti akka jiraattaniif isinan gorsadha. Maal sirreeffanna kan jedhu waamicha keenyaaf dhugaatti jiraachuun nurra jira. Isa duraa Qorontos boqonnaa dhiifama isa duraa Tasalonqee boqonnaa 2 lakkoofsa 12 akkas jedha, Waaqayyo isa mootummaa isaatiif ulfina isaatti isin waame sanaaf akka ta'utti akka jiraattanan isin gorsaa jedha. Luqaas boqonnaa 9:62 irraa akkas jedha, Yesuus immoo eenyullee hordaa harkaan qabatee gara booddee isaa ilaalaa hin qotu, akkasumas namni kanaaf akka ta'u hojii mootummaa Waaqayyo keessatti hin ta'u jedha. Waamichi kun waamicha maaliiti? Waamicha nuyi dhugaatti jiraachuuf qabnu kun waamichi kun waamicha akkamiiti? Isaaf akka hojjennu waamicha waamamne. Ba'uu boqonnaa 8 lakkoofsa 20. Lubbuu oolchuudhaaf waamicha waamamne. Uumama boqonnaa 45 lakkoofsa 5. Asirraa akkas jedha, lubbuu akkan oolchuufan jedha Yoosef, isin dursee iddoo kanatti argameedha. Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 34. Yesuus kutaa kana irratti immoo akkas jedha, buddeen sin hin beenne
kan abbaan koo naa kenne buddeena nyaadhuun qaba jedhe. Tokkitti dubartii Samaariyaa barbaacha gadi bu'ee buddeena nyaadhuu qaba jedhe. Gaafa bartoonni buddeen nyaateera laa jedhanii isa ol gaggaafatanii han buddeena nyaadhuun qaba jedhe. Lubbuu oolchuu lakka waan buddeen nyaateetti fudhate Kiristoos Yesuus. Waamichi nu jiraachuu fi qabnu inni kan biraanii jireenya bara baraaf akka waamamne beekuudha. Isa duraa Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 25. Isa duraa Xiimotewos boqonnaa 6 lakkoofsa 12. Sadaffaan ergamni kiristiyaanummaa qomoo sanyiin wal qoqqooduun ergama isaa kan taane sirriitti beekuu qaba. Roomaa boqonnaa 14 lakkoofsa 19. Akkasumas Roomaa boqonnaa 15 lakkoofsa 2 darbee lakkoofsa 5 nu keessaa adduma addaan isa kaaniif gaarii akka ta'u jireenya tokkummaa akka ijaaru haa godhu jedha. Inni kan biraan maal sirreeffanna kan jedhu karaa keenya sirreeffanna yookaan karaa keenya amala keenya sirreeffanna. Raajii Isaayaas boqonnaa 8:11 irraa akkas jedha. Waaqayyo harka isaa isa jabaadhaan na qabee natti dubbatee karaa sabni kun irraa deemurraa akkan hin adeemne na gorse jedha. Sabni sun yeroo sana karaa maaliirra deema kan jedhu karaa waaqa tolfamaaf hojjechuu irra deema. Karaa wal balleessuu irra deema. Karaa ittiin ol ajjeesan irra deema. Karaa ittiin wal qoqqoodan irra deema. Karaa ittiin olii isaaniif kiyyoo kaan irra deema. Kanaaf Isaayaas mirga harka isaa qabee karaa isaamaa kanarra akkan hin deemne na gorseedha. Isa lammaffaa Qorontos boqonnaa 13:11 irraa akkas jedha. Ammas obboloota koo nagaatti karaa keessan akka qajeelfattan jedha. Raajii Ermiyaas boqonnaa 7:3-5 Waaqayyo gooftaan machaa Waaqayyo inni kan Israa'el iddoo kana keessaa akka isin jiraachisutti amala keessaniif hojii keessan tolfadhaa'edha. Isa lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 4:5 kaasnee gaafa dubbisnu barritti namoonni barsiisa sirrii fudhachuu jibbanii dhufuuf jira. Bara sana akka amala isaaniitti namoota waan gurra isaaniitti tolu isaan barsiisan walitti hin qabatuedha. Barsiisa sirrii baratti namni fudhachuu dhiisu dhufuuf jira jedha. Xiimotewosiif barreessa. Barri akkasii jira. Bara keenya kana fakkaata. Hinceetaa kana tarka kee gala sana tarka kee galaa yoo lallabame malee namni ameen hin jedhu. Dhaggeeffachuus hin barbaadu. Waa'ee wanta lafarraa malee namni dhaggeeffachuu hin barbaadu. Lallaba lafaa gara bantii waaqaatti argisiisu gara mirga Waaqayyo abbaa argisiisu namni dhaga'uu hin barbaadu. Dhaloota irraa kan eegamu geeruu barsiisa sirrii isa biyyi lafaa kun yemmuu baddu afee jiraatu barsiisa dhugaa isa dubbii Waaqayyoo qofaa amantii qofaa sagalee Waaqayyoo qofaa ayyaana Waaqayyoo qofaa isa Maartiin Luuter fudhatee ka'e sana isa macaafni qulqulluu deeggaru sana dhaloonni irraa kana hubachuu qaba. Maal sirreeffanna kan jedhu inni kan biraan dukkana keessa deddeebuu dhiifnee ifa keessa deddeebuudha. Isa duraa Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 7 ergaa Phaawulos Roomaaf barreesse 13:12 ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 9 Efesoon boqonnaa 5 lakkoofsa 9 inni xumuraa an dubbadhee dhaabuu barbaadu Kiristoos jaalala waan ta'eef walii keenyaaf jaalala qabaachuutu nurra jira. Maal sirreeffata amanaan tokko? Kiristiyaanonni bara keenya irraa jaarraa 21ffaa kun maal sirreeffachuu qabu? Kiristoos jaalala waan ta'eef walii keenyaaf jaalala qabaachuutu nurraa eegama. Ergaa Yohaannis isa duraa boqonnaa 4:6 nu jaalala Waaqayyo nuuf qabu banneerra amanneerras Waaqayyo jaalala namni jaalalatti qabamee jiraatus
waaqayyo keessa hin jiraateedha. Namni jaalalatti qabatee jiraatu waaqayyo keessa jiraata. Ergaa Phexros duraa boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irraas ni arganna. Bu'aa karaa dalgaarraa namni gooruu qaba. Sanuraa Phexros boqonnaa 5 lakkoofsa 2. Akkasuma fakkeenya boqonnaa 15:27. Ermiyaas raajicha boqonnaa 8:10. Waaqayyo gooftaan sinaa eebbisu galateeffannee xumurra. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Sagalee kana gabataa garaa keenyaatti ati barreessi. Ittiin baduu miti ittiin jiraachuu akka dandeenyu ayyaanni nuuf baay'atu. Maqaa ilma kee maqaa Kiristoos Yesuusiin. Ameen.